miskiinaatutu kaabineerraa godinarraa caffeerraa hanga mootummaa federaalaatti barcuma barbaada deema malee biitti guddatte biitti qabeenyaa fi sammuudhaan guddatte obboleessoo aangoo si kanna deema fudhuu siin ja'a. Kanaaf nuti aangoo dhimma hin qabnu. Dhimma aangootti nuti hin jirtu. Ati immoo aangoo barbaannaan aangoo ta'u uummata keetis fayyaddu ta'ii fi irraa waa barattu si kan rakkoon qabu aangoo nu biratti waan kafiifa bagana gaan dhufte gara miseensa keenyaatti miseensa jabaa taate yeroo takka mootummaa kan kanaan dubbitu barbaada wanti qoota kanatti raamachuu barbaada. Caalaa dubbitu ayyee mootummaa keenya akka gartee nama si jala jirutti waan takka waan dhaamachuu barbaadu. Ati mootummaa keenya mootummaan nama hawaasaaf illee ni hoogganama jetti yaada mootummaan Oromoodhaa mootummaa kabajaa qabu. Waan takka waan nuti dhaamu bakkattoo ijoollee xixiqqoo bakkattoo gartee ijoollee duraa to'atu saba keessaa baqannee keessaa baana kana gartee warra si barbaadu warra gartee haasawa fokkotaa si keessaa baasu deemuu irratti akka hin hirmaanne ati mootummaa keenya bakka takka ta'eessa bakka takka nu ergatta bakka takka si hoogganamna. Akka gartee bakka hunda hin deemne bakka mana hunda deemtee akka gartee ifoonan goone akka ifis xiqqeetee gartee nullee miidhaan cabsine bakka takka taa'ii bakka nyaattaa bakkatti waraqaa barreessitee kan ni ta'a nuti hojiirra oolchina. Maamma Bayaanis ol galchaa miseensa keenya. Si gaafachuun barbaada. Maamma Bayaan Moroonii ol galchaa. Yaa wanni adeemte laala amma wanni caalaan jedhu dhaggeeffadhu kanarratti ati hooggana guddaa baawara guddaa qabdaa. Dandeettii rabbisii kanneen jira sabaan deemu jirta mana sabaatis irra jira bakka takkatti hin argamini saba kee galgala miseensa keetti hojii dhuftee ni mari'atta walgahii yoo affeerachuu barbaadanii affeeratta bakka takka wakki ati deemtu hin jirtu geessi hundarra hin deemin ati mootummaadha san yaadatirri siin jee abshir sabboona warii galla akkasi bayaan itti fufu. Okay, ye galatomi sabona galatomi muummicha ministeera mali pesa taba morono isi chaul kai muummicha Abiyyi Ahmadu ol kaatee simata bar tautin jirai bar durani tahu jinta ayye kase tautin jira duranu inni oromo demo morono daka ay goyo gilate mimi mashallah baga gara saba keenya saba nagayaa saba gartee bashannana saba gartee waliif yaadu saba gartee waaqa isaa rabbi isaa sodaatu gama saba bal'aa saba duyda bal'aa namaa qabu baga rabbis fide siin jenna. Galatomi ulfaadhu muummicha ministeera sabboona dhugaa keeti sabni wal jaalatu sabni kalaas hojii irratti hirmaatu kamisooma irratti bobba'u aangoon jaalatu saba rakkoo fi cinqii guddatu saniitu rakkinaaf aangoo barbaada ammoo nuti gawaanii fi mootummaa biyyattii bulchaa jiru biyyattii guddittii bulchaa jiru keessaa aangoo guddoo qabnuuf aangoo nuu kennuu qabdanii. Waan jiru saba kanallee akka mootummaa guddicha niin fitadhaaf saba kanallee iyyata gama mootummaa guddatti galchinee mootummaan akka beekamtii kennee fi achi keessallee aangollee harkatee mootummaa biyya bulchaa jiru gaafa amma kun sabaa bar mootummaan kadeefa yaa'u jirra kama eesinu geessu danda'an waan siin dhiiftu gartee kaaddireen mootummaan numaa bar. Wai me usah boleh itu. Mootummaa dhiiga namaa dhuguu jiru kadeefa yaa'u jiru ati jalan mooftaamman. Hai. Ati mootummaan ana ta'uu inni kun gurbaa kun bayaan wallee mootummaan ana ta'uu shakkii qabaseet. Shakkii maa goote. Wai me usah jara keenya gurbaan kun akkam godhu. Hawaasni bal'aan bar moroonoo ka jiruun na filatanii bar. Wai me jarakata akkasii miti. Dhageeffadhu bayaan akeekkachiisa. Mootummaa wanni jaamaan jiru obboleessoo mootummaa if dandee qabnaa nuti mootummaa keessan dhiifnee baqa keessaa yaane mootummaan nama dhiiga namaatuutu jiru. Waan naangalinii jira sabaa fi mootummaa si guututti waliin kaaddanii. Hai mootummaan keenya kanaati mootummaa nama dura bar mootummaa dheessine mootummaa Itoophiyaa dheessineeti osoo dheessinuu bahara baanee as keessattis maqaa Oromootiin hin dhumnu jennee as Oromoo keessaa baanee bar obboleessoo. Hai ati fayyaan qabdu. Biyyi mootummaa kanaa keessatti ansabaan seeraa jira bar
bakka Koi sabona adeemsa. Miidiyaa mee miidiyaa. Sabboonaa koo adeemsa. Ila sabboonaa wanni sii galuu qabu nuti alaabaan teenya dachii magariisaa fi lafa magariisa jechuun nageenya daalachi kun immoo dafqaan bultoota yookiin nama dalagatu nama dachii irraa yookiin dalagatee jiraatu jechuudha. Akkasuma immoo viitaamin D jechuun hanqina nyaatallee warra hin qabne warra nyaatee dhugee bulu jechuudha. Viitaamin D tosirra jira. Kanatti aansuun immoo seera mootummaa irraa naa himi yoo jette nuti akkuma Itoophiyaa keessa taanee akkuma Tigreen, Amaarri, Silxeen, Uraageen Itoophiyaa keessatti bittannoitee jiraattu kana nutis mootummaan federeeshinii yookiin mootummaan riippaabilik Itoophiyaa osomaa jiru akka Oromiyaan kophatti baate kana nuti immoo Mooraanoon kophatti baanee mootummaa nagayaatiin jiraanna. Mootummaan akkas bulchaa nuti immoo hawaasa Mooraanoo jedhamee mootummaan Mooraanoo carraaqataa baadiyyaati. Akka Silxee fa'aa kana jechuudha. Nu uummata nagayaatti Mooraanoo jedhamnee beekamna. Kan nu bulchu akka federaalaa yookiin akka waliigalaatti mootummaa Itoophiyaati. Nuti mootummaan Mooraanoo immoo akka mootummaa Oromiyaa Shimallis mootummaan lama kamii wal cinaa deema miidiyaa akkam taate? Ati hin beektu siin jedhee bara. Itoophiyaa amma fakkeenyaaf kan bulchaa jiru Abiyyi Ahmad. Kan Oromiyaa bulchaa jiru Shimallis Abdiisaa. Kana ni beekta? Mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaan naannoo garagara. Tayyib nuti saba biraa deemnee bara saba Oromootiin sabboonaa midhaan dhugaadha baana akka baru isaan kana misaa'ilaan garamuu barbaaddi ati bara saqiyya mootummaa Itoophiyaa akka isaan jeeratti hin bulle. Bu'aati lubbuudhaaf borosuu jedhaa sabboonaa midhaan sirrii jira. Yes. Nuti wanni baqataa jiru mootummaa miti. Bakka kanatti dogongorte laa sabboona. Sabboona hubannaa gayaan fudhannee obsete. Caalaa fi miidiyaan haa nu ibsanii. Warra amma dabalametti haa nu ibsanii. Obsete. Fi caalaatu isinii ibsaa nu dhageeffadha. Nuti kan uummata Oromoo irraa buqqaanee Mooraanoo taaneef mootummaa baqachuufi miti yookiin mootummaa balaaleffachuufi miti. Mootummaa jechuun sirna murtaawaa addunyaatiin kan inni biyya takka bulchu. Nuti sirna murtaawaa addunyaa irraa bilisa taanee yookiin addunyaa caala sammuu qabaanneetii miti. Nuti hawaasa Oromoo jedhamu ka ofii isaatii wal nyaatu ka ofii isaatii wal ajjeesu kan qabeenya walii saamu kana balaaleffannee irraa buqqaanee mootummatti hidhannee mootummaa akka naannoo duraan keessa turree san kophatti carraaqataa baadiyyaa godhannee mootummaa federaalaa garuu waliigala mootummaa Abiyyi Ahmad jalatti buluu feena malee nu alaabaa teenya tana federaala irratti maxxansina jennee nama takka ajjeesuun hin yookiin waraana tokko banuun barbaadu. Akka uummata Silxeetti isinii jedhee ture ganama kana. Uummanni Silxee Itoophiyaa keessa jiraata akkuma uummata Tigraay fi Oromiyaa kana. Guyyaa takka alaabaa teenya tana alaabaa federaalaa nu godha hin jenne yookiin hin dubbanne. Nuti akkasi. Uraageen takkaan dubbanne. Nuti Mooraanoo jedhamna nagaya barbaanna kan bulchu mootummaa Itoophiyaati. Alaabaan teennaaf alaabaan uummata Oromiyaa naannoo Oromiyaa jiru garagara. Yoo feene Oromiyaa keessa jiraanna mattaawaqaan keenya Oromiyaan jedhu Mooraanoo jedha. Biiroon barnoota ijoolleen teennatti baratanis Oromiyaan jedhu Mooraanoo jedha. Waajirri poolisii illee kan Oromiyaa jedhutti ni dhabnu kan Mooraanoo jedhamutti dhabnu. Baankiin keenyas kophaadha Mooraanoo jedhamee jira. Siigalee paaspoortiin keenya bichaan Itoophiyaa jedha waliigala. Mattaawaqaan keenya hoo Mooraanoo jedha. Wanni isin beekuu qabdan. Hagan addaan baafadha. Siimiin nu fayyadamnu siimii akka uummanni Itoophiyaa fayyadamudha. Wanni nu kophatti Mooraanoo jennee siimiillee fayyadamnu hin jiru. Mallaqa immoo yoo kan uummanni Itoophiyaa jijjiiradha kophatti baafadhaa jedhu taate ni jijjiira. Yookiin immoo mallaqas kama Itoophiyaa fayyadamna. Garuu alaabaan tun alaabaa naannoo Mooraanooti. Mootummaan keenya carraaqataa baadiyyaati. Maallayni keenya nuuta. Maallaqa keenya kophanni uummanna. Mallaqa ni uummanna. Ni uummanne maallayni keenya Itoophiyaa nuuta. Carraaqataa ni gaadi kanaas hayyee. Mul'anni keenya kun akka galma ga'u yoo feetan. Mul'anni keenya kun akka galma ga'u yoo feetan mootummaa federaalaa Itoophiyaa taakiin godhina. Kabajuu malee hin xiqqeessina. Mootummaa suni yoo nu kan mootummaa kana xiqqeessinu
bakka guddaa nuun hin Kabajamoo kennu, mana nuun kennu, mattaawaqaan keenya guutuun hin dhayamu, baankiin nuun hojjetamu, manni barnootaa nuun kennamu. Nu galma guddaa ga'uu feena waan taateef mootummaa jalatti bullee mootummaan nu bulcha nuti hawaasa nagayaati makiinaa keenyan bashannanuu feena haga naan xumuradhe akkasitti addaan baasaa beeka. akkasi mootummaa naannoo Moriinooti jechuuti. Paan galatoomii amma sirta Kana deessibee. maqaa kana moraaniyoo jetta kaa isin kan kalshuuf maqaan moroonoo jaa malee kaa morooniyoo jettanii hin dabsina moraanoo moroono Yes, yaa waan kana na keessaa dubbattee moraanii yoo jechuun jecha arrabaati. Barga Moraanii anaa yoo kanallee hin tuffatti naamee dhiifamaa wajjinaniin kun afaan arabaa kanaanis waa hedduun isinin fayyada waan ta'eef Maama moraanii yoo baay'aatti saba jechuun kamirraatti galte. Moroonoo jee amma keenya laal moroonoodha sabni kun moroono sabni keenya moroono. bar namaatiif Ati ammoo moraanii Oromoo yoo kan jaanii Muhammad- taasisan baga sirreessitan. Akkana. Oke, mama bayan cara sih kan ini me cara mama bayan kaina. Gafi kab demo me tifu mama bayan. Sabah kami rai. Gaaffiin an qabu jalqaba irratti garaagarummaan kaleessaatii fi arra addaa warra saba Moroonotiif gartee koongiraaduleeshin baga gammaddanii duraan kaleessanii xinnii xiqqaattanii arra feesbuukni namoota feemasoota hedduudhaatiitu isinitti makame yaadni isin saba gartee Oromoorraa adda baatan sun nama hedduudhaaf ta'ee hattaa warra caasaa mootummaa keessa jirus hattaa warra bosona jiruufillee ni ta'e jechuudha. Sababa maaliitiif akka amma fakkeenya yoo fudhattan warra naannoo Hararii fakkeenya fudhattan adaree amma Hararii tana alaabaan adda qabdii ni yaadattan jeete yaada. Bakka Hararii hoggaa yemmuu uummata sabaa walumaa galatti uummata nagayaa ta'uu nama ajjeesuu ka keessa hin jirre ka hoggosummaa wal jaaruun kan obboleessa kun muka wal suuquu fi kun achi wal godhu hin jirre isin uummata jireenya barbaadu malee uummata jireenya jibbuu miti waan ta'eef maaliif isin ganaa takkaa maallaqa hin garre takkaa jireenya gaarii akka rabbiin faranjii makiinaa oofaa itti jiraadhaa adaba akka itti nyaataniif akka itti naamusa garteetti sagaraa baanii waa hundallee ilaalamee faranjiin saree isaanii ta haratti fincaa'uuf deemtu waan itti fincaa'u itti fuudhanii jalaan deemanii fuudhanii bakka biraa geessanii darban sababa maaliitiif qulqullumina eeggatuutiif jecha isin saba mooroo hoggaa jaamtan saba akkasiiti bakka saba Amaniitarra feesbuukiin kun hundi alaabaan teessan miidhagdee jirti duraan akka kaleessaatitti kaleessa hanga arraa hin barenne maashaallah. Wallaa akka waan qalbiin fuudhu deemiti baandiraa manaa faggeetta taraa geessi baandiraa hogga geema taphattu ifduuba kaa'ee taphadhu waan nan jettu natti fakkaatti wallaahi. Kanaaf ganaa walii arguu teessanii isin jedha. Congratulations. Gafi adeemsa tokko si qaba mama bayan. Ati saba kami irraa dhufte? Moo ati saba kami? Ani Oromoo irraan gama Moroonotti dabalame. Akka jiraata namni yeroo jalqabaati. Akka jiraata magaalaa Harariitti namni saba Bulchaa keenya harka dhahee Moroonotti bulchaa keenya dabalame. simadhu bulchaa keenya simadhu harka dhahee fi simadhu. Baga rabbi nagayaan karaa saba jaalalaa sima kee maamma keenya akkana siin jenna. Ulfaadhu. Galatooma. Ulfaadhu. Abbaan manaatis akkuma fiddee kanatti gartee intarviin godhuu keetiif hedduu galatoomi siin jenna gaa. Galatooma qabdaatillee. Nuti akka miseensaatti hin dadhabnu miseensa kana cimsuudhaaf Moroonoo kana mataa ol qabuudhaaf saba Moroonoo kana dagaagsuudhaaf arrannee bullee hojjenneeti ciccineeti bakkaan geenya abdii rabbiitiin inshaallah ummata nagaa ummata tasgabbaawaa ummata gandaaf lagaa waliin qoonne gosaaf shanyiin waliin qoonne taasifnee as gubbatti wal garsiisuudhaaf teenya kanaaf sabni Moraaniyoo ni jirra akka miseensa Moraaniyoottis isin wajjin jirra. Kanamma Hussein Abdurrahman welcome sin jecha gaheen hojii keetii maali yaani ati nuuf qabdu maal sin jechu barbaadatti nuufuuf. Osoo achitti kun duratti namoota jalaa gabbuuna laal maaliif jennaan namoota isinii gammadaman isinitti makaman faadhaa jira osoo silaa wal jalaa gabbuune ol baafne sabni Mooriyoo nama simatu beeka nama yaa'u saba jaalatamaa waan ta'eef akka jaalibsaa fa'aa ol baasa bakka jedhatti jalaa gabbuuna kabajaadhanii galatooma isin jaalannaa. Haala lifnu sabni Mooriyoo haala lisu sababa Mooriyoo anillee bilisoomee deemaa taanki sooma. Salaamu alaikum.
Moraalii yoo jaamuuti raawwatu agarsiisa kan hundi keessan. Maabaya Moraalio. Moroonoo takka mutira qabadhaa. Moroonoon haala lisuuta. Bayaan mutira qabadhu calaqa miidiyaa mutira qabadhu warri duubatti chaatanii as deebi'aa sabaan osoo nu deebite sabboonaan ni bu'e okkee. Jaala asirratti waan hin jechuu barbaadu osoo isin hin dubbanne duratti sababa sabni Moroonoo kun gadi gad dhaabbateef sabni Moroonoo kun rabbii xariyaa fidee natti fakkaata. Sabni Moroonoo milkaa'uun isin dhufuun milkiidhaan walitti dhufuun akka saba Moroonootti saba Oromoo irraa jibee akka guyyaa geemaatillee asmaanuu thank you so much beeytanii jirtan gaa dubbii isin irratti tuqeetan jira. Yaa gaachanaa saba bal'aadhaati. Salaamu alaikum. Ulfaadhu bulii maama gaanii bulii nu dagaagisa jechuu barbaade. Yeroo takka namas deebisi bakka duwwaa taate ol galchi. Warra dhagaa tan akka dandeessan irratti hirmaadha. Dhugatti kalee dura deeggadda. Sabni Moroonoo haala lisuutanii. Okay, amma carraa Abdurrahmaaniif kan inni Abdurrahmaan welcome saraan nu dhufteessin jechuu barbaadna. FBCT karaa gaafii eetitti fufi Abdurrahmaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ombirillee ol deebisi. Waalaikum salaam. Galatooma saba isin haaraa ijaartan kana barbaadaa jirra har'aan tan harkoo keenyaa fi eega isin gallakkiftan booda eessarraa argama jennee barbaadaa turre har'a arganne duraan dursa wanni isin jechuu barbaadu warri saba gartee Moroonoo ijaartan baga gammaddanii isin jala deebi'ee galatoomaan isin jechuu barbaadan maas. Maaliif saba Oromoodhaa jibbaarraa qabaataniitii miti akka amma mataa kiyyatti waan ibsachuu barbaade saba Oromoo kana gaaraan gadhiiban qaban saba Oromoo kanaan gadhiibnes ni beekna hanga harkifnes ni beekna hasilaa gartee waa'ee nuu godhannee yaanu osuma deemu dhuunfa jijjiirratee wal saamaa malee wanni qabsoo bilisummaa maarree jiran nuti kijiba hanga dhiibne amma tokko torbaan dhiibena waa'ee Oromoodha. Ammas karaa duubaatiin wal tumuu wal cufaquu mataan wareersite yeroo saba kanarraa maa dhalannee jechaa turre nuti dhuufumattuu dhugumaan siiman saba kanarraa maalumaaf dhalannee addunyaa keessa hin jiru akka Oromoon wal gootuu fi qabsoo guddarraa kaasi guddaa dhiisi ijoollee akka wal gootu guddarraa kaasi hanga gaditti sadarkaa tana gaanii har'ammoo isin saba biraatiin saba Moroonoo carraaqata baadiyyaa warraa gartee hojiirra bobba'u misoomu malee dhiiga namaa buusuun nu biratti hin barbaachisu warra jiru as ba'uu keessaniin alfi mabraa mabruuq isin jaa galatooma. Kanatti aanseeni waa'ee Oromoo namni sabboonaa namni hedduun as keessa na beekaa waa'ee Oromoo tanaan gadhiibnes ni beekna. Amma har'ammoo har'arraa kaaseeni Moroonoodhaan akkuma qabaadhaan miseensa keessan guddaadha akkasii beekaa. Har'arraa kaasee waan barbaachisu hundaan isin hojiin dalagaa hanga wanni irratti xiyyeeffattanis wanni naan barbaadu hojii hojjechuu carraaqata baadiyyaa waan barbaachisu godhu karaa mootummaatiinis nuti mootummaattis fincila kaasuu fi miti waan dhiibne dadhabne dhumaatiin mana namaa malee goota lakkaawwachuu malee wanni takka tanu asiitan jirtu. Rabbi ramataa godhu warra dhumne. Warri hafe immoo dhaloota nu boodaatiif hojjetee akka gaarii jiraatee daldalatee jaarratee akka jiraatu godhuudhaaf nuti irra carraaquun keenya dirqama miseensan keessan guddaa Abdurrahmaan Mahammad yookaan Abdurrahmaan Dheeran beekan Saudi Arabiyaa Riyaadiin jiraadha. Galatooma fayyaadaa itti fufaadha jabaadha wajjin jirra ammarraa kaasee nama 3,000 jira nama 4,000 haa ta'u nama meeqaa waa ta'u asirratti isin jaa ana saba kana ammallee Moroonoodha akkasii quba qabaadha nama tokko bakka Moroonoo qofaan bakka bu'aa akkasii quba qabaadha waliin jirra bakka barbaadanii nama waliin hojjannaa isin jaa galatooma fayyaadaa. Moroonoon haala liftu. Moroonoon karaa fuulduratti. Moroonoo taatan haala namni saba Moroonoo taatan akka jirtanitti Abdurrahmaanitti dabalamaadha. Nutilleen fooloo si goona Abdurrahmaan keessan si warra asirra jiru kanatti dabalama. jira takkaan eeggachaa jira. Walii wal qixxeessinee haala bareedaan akka Oromoo tana gabbaanu waliigalleetti rakkoon qabu si waliin jirra Abdurrahmaan nutilleen akkatti jabaatuun siin jaa. Galatooma. Warri gartee. Okay, Wanta katkasoo irratti ni deebi'a. Dhiifama naa godha. Akkuma reefu isin jee wannummaan nuti
yaada isin lafa keessan kana yaada namoonni keessa jiru. Maaliif jennaan mee hanga biyya namaa jiru biyya keessa jiru hanga saba Oromoo kanaaf taane hanga biyya namaa keessa saba Oromoo kanaaf taane qabeenya keenya. Jaalibsaan jira jaalibsaan hin jiru. Okay, tufe. Hanga Oromoo kanaaf taane namoota isin akka dhuunfattis akka taatan ni beektanii ijoolleen qeerroo ammaan tana agartee as baatan tunis ni beektan. Barnuti keesha keenya baasee miskiinii baadiyyaa dalagee gaala dalagee re'ee dalagee masaraa dalagee maallaqa kana walitti garagalchaa turre dhuunfa garagalfatee irratti sirbaa jira itti dhugaa jira. Kana hunda obsinee as geenye har'ammoo saba Oromoo kanaan namni sababu hin jiru as jala gallee misooma keenyaatti fufnu jabaadha fayyaada waliin jirra. Jabaadhu maqaa uummata kabajamoo Mororootiin jabaadhu ulfaadhu Abdurmaan Bagana ga'aan dhuftee lolaaltee waan jirru sinja ulfaadhu kabajamoo keenya sinja akkan. Oomu qabaadha ammallee jabaadhu ammallee guddadhu bakka guddaan nu geessa yaada kana caalu nu fidda jabaadhu atilleen umrii si adeeressu nu geessa si adeessu si galata qabaa hoyi. Galatoomi jabaadhu abshir. بإذن الله الكريم. Hayyee caalaa takka shamarran keenya kana kan namuufi nuti mirga eena waan taateef nuti walqixxummaatti amanna waan taateef shamarran keenya rooza fi hani fudhaadhaa dubbadha rooza fudha hani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Itti mufi. Akkam jirtan fayyaadha nagaa. Nagaa fayyaa galata rabbii baga nagaa dhuftanii. Yaadda. Ammallee nutillee isni hojii jirra jabaadhaa kanumarratti dhugaa keessanii maasha Allah tabaarakallah hedduu isinirraa jaalanne. Nutillee moroonoo jennee jirra isni wajjin. Akkana sabaan galchi caalaa. Sabaan ni jirti as keessa jirti. Hayyee. Bakka ta'uu duwwaa tana bakka takka galchi yeroo takka gartee bakka takkatti gartee sagalee wal ta'eedhaan. Hedduu baadiyyaa galtiin. Saba keenya xiqqina sagalee Hedduu baadiyyaa nu kutte. Galchi miliitara qabaatte nama buusee moosa. Hayyee qoy ni galchame ni dhala qoy. Bayyaan ati akkumatti wicilaa jirtaati harka kannatti moo kannatti ummati. Ambar harka kenne sabaa nuti sabaa mootummaan guddichi federaalaa keenya kanuma jiru erga jettani gamasii sangoo guddoo qabna waan ta'eef isinii sangoo nuu kenneta walitti daballee saba keenya ni guddifnaa gara fuulduratti ni ceesifnaan jee bara kenneen jira. Hayyee akkana aboo meroonutu wallahi meroonutu uummata qulqullu baryaate ay dhugaa rabbi aboo carraataa akkana goonoo akkas thank you saban thank you akkas warri push gootan kun wallahi keessattuu galatooma takka ma wuutu keessan background qaadhaa mee background warri kaachuu dandeessan background qaadhaa alaabaa faarfannaa yookaan afaan Oromootiin jecha tokko hamma 10 yookaan hamma 5 olii jenna warri alaabaa kaachuu dandeessan yookaan sultee isinii guddisaa tura iskirushu godhadhaa gis takka guyyaa keenya bareechina waan ta'eef thank you. Okay. Okay. Ka xiqqeessaa saniin booda background qaatanii iskirushu godhadhaa xiqqeeffadhaa iskirushu godhadhaa eewu akkas xiqqeeffadhaa akkana kunoo akkas iskirushu godhadhaa profaayilii qaatanii background qaatanii ol seentanii jechuun warri background qabdanii ol seentanii thank you so much tolee background qaatan akkana galatooma saba Moroonoo baga nagaan dhuftanii baga milkooytanii baga gartee guyyaa kana garatanii hedduu garteetiin warri bakka sabatti seenu dhabee saba Amaaraa saba Tigree faatti yaalii godhaa ture itti galuudhaaf saba Siltee saba gartee Hararii faatti seenuudhaaf hedduu yaalii godhaa turtan har'a baga milkooytanii baga milkooynee ulfaadhaa isin jechuu barbaada. Jabaadhaa dhugatti jidduun horiin edda chaanaa taate koo uummata tokkotu hin baay'inii hanqa baanu mana irraa baanii bobaa tokkollee irraa jooba. Maaltu mana kan godhaa jira gaa'e? Rakkoon qabu. Abshiiru maal rakkoon qabu?